akkam jirtu daawwattoota keenya arra akkamitti google account bananneetu gmailis youtube hundumatti fayyadamuu kan dandeenyu sinitti agarsiisa jechuudha channel keenya oruma first subscribe like gochuun dagatiin jalqabarratti google keessa seenna sinoo barbaadan browserii barbaadda fayyadamuu dandeessu deena jirratti google account inni barreessina support nos ata gartan kanat create your google account manager yesti ihira tumnaichu ana nama sit cha bayen na dufi sinen oxa ya private one tie fasran jira ani garu tumarat kanjer tu kana add another account to device ange tu yesti ishi fayeta ma jechura shi yero tu tanit inne ofisati singal cha cha ala kana verify gore ya pata ni ke singal tu kuna ka gartani tasarat email gal cha ra kuni namo ta qabdani fi namo nin qamni garu jela kana jirtu kana kono shi kana create account an jirtu girti ishi tuktu ye chura create account nani zena sarat no flechi sa for myself to manage my business era nti garu fi makenya barbanu antef for myself enani then first name ke sanguta era asarata ni fakenyaf chaala de nguta chaala makabba kiyamu abarra sote chaala barra fakenya dafi next enani then yom dalateda guya kara gunna fechura guya consent toilet gutura ndesu then gendari hesan irotatan ira dubartotatan female tuni irotatan male tuni ichura then next nan ama saboda asra sifilachi sai chada ama shikana kuna siti sadan kana kesa fladda sinin gedera ama chabera shantamila makana ngetu kana yero bratif email hesan banu barbadden ishi galchito ichura yo barbadden sala mafa kan simfilatan sana isini kena ichura yo barbaddenmo create your own gmail address and get your phone shikana yechuda ishi stukola no barbaddan kamata ke sani tabal banachuu ndesu garonam chaala abirran no jeru kana 021 sinon furada yechuda once in behu kapdan sirratti lokkom sani sinike no kana ishi kana la tokkon tokko shi 021 dabalateto fidala tokko ke sambi sin ndesene yechada tok jalqa bakastani tanjirtun duma chaala abarra 0tok@gmail.com hala kana barreestu fecha da gutsa barreestu qabdo fecha da sirra ana ma shi fira da wante yom barbade ma fakenya create your own gmail address ange do jira yom mun makana gubara dife kun sinitti de rate kan sirra ke sumo yote create your own gmail address etuni then gmail mata ke sani barre fatta sin jira asratti an chaala abarra abarra gmail.com jira gmail dot com then next enane chura ama mal jeda sirat sorry only letters in the number end those are period are allowed asratam ndanda mun anje chat jira okay shi kana galchun qabdu anje de difa sala abarra gmail.com of satna abare selawante ifsa de hana ana ke sa is anje de nash next ngirani yo na ayem ama kuno ma awan jeru kuno sra barka sibtu sat user name is taken jira try another name jira ana makana fu malam gora sitti lakops ni gara ko namu lakops an yada ni tawranda kana fa sitti lakops bar lota ke sani gudran de fakenya hakka sani akka salbat ni wanne do fe tanam ko malama fi afro song gote ama wanan gote gon jira nasi ye next jira ana makana fa afro namu gote jiro te na da bar sera jara man kana bora ningu chaala chaala abarra ko malama fi afro kan jedo kana gote tanam gmail ke kese send anda chara garam barbade password dikije kana barbade kese magari kantau la kop safi maka fidal wal kese yo maktan garita anzimein chaala ngirani chaala 2004 amma kono hala kana nafide ra sitti bilbilage yari famasin loksa amma sitti ni malang yechara
verify godina nge chat kira bilbila kiyo chala ana fasrati bilbila kiyan bar safe chud bilbila kiyas nin oxa sini amma verify godina nge chatira misegina erga akuna kuma kubara vitan kan misegina erga mira copy ngerani next next kuna ma kuma gatta nasi agree genani chura kana bora amma chala baran jeno kana baran nerra agree ngerani bodiero sinergen ngalchito charan kiyo fisat na ngalchito chili amma checking information gachara amma kiyo banat dera yechudam already confirm teera amma ka gmail email dead address near gamote isa pracho barbade kuno shuma kana application kana bigita shika namo ninkam namo play store tentanito gmail tentanito parisban bufaturan deso chakun gmail gmail ni kuno jala kabala tan arbeya kuno shuma kan kasindo kabdan gmail ngun shika na tokabde chada google llc kana tokaba gmail ke jan google tokaba ani garu bufadera namun mesti saya juga bukan sih kena falara, namun video misalnya kau buat lagi, namun video misalnya masih buat lagi bukan lalu pakai. Misalnya orang buat seorang nanti, gimana dia kerja sena? Then asal rentuka, sama kira anu mati jaga kira, rumah kerja kira kira, aisyika sini naksa, email ada sih. Cara barang kita kena kau fasilitas kerja jalan akan tu, cara barang kita kena nak tu jalan, mungkin tu kau jecura. Anak sama guna, anerkan Google juga kau anerkan ini jecura. Google community ni agera, wanita tu jira fitin anjerera, misi tinggal pure new Google account anjerera. Amma zara, get most of our Google account era, kuni. Ansupaya rumah lihat aku nanggitan. Nyerfira sa information ni Google ni, sniffing nurafi. Nitaanu maljara stay in the now with the Google app era. Find quick answer, explore your interest enda. Stay to up date era. Isakan ada dapat tu. Amasi tokofan sembarbas asit Google Play kana. Si kana je cula. Isha ma go to Google Play nang je cula. Kana malihi gafa application tokobustan. Kansembustasan sniff galmesa. Review kau cula desu, wambar badang komentar wambar dambar esraf, sifaya dah cula, isikan untuk na, go to Google Play nani, Chrome itu mana sih na, konosis karena sama sura, kono di mana maki orang ma first tiran jira, isu matu koran, jira cun nanda aja cula, konasi, gizen tu kait, na fida. Aduh, kesal cara barang jero kan orang gote. Accepting jerani, no. Kuna kuma kerjaan gue barra, cara lu fira milik kita anu mak aki yatin nafi de. Kuna semua kuma kerjaan cara barra anjirai yecur. Amma gara Gmail itu sendiri bisa. Amma Gmail account kini kaya senit. Hala kami ni ergu dandenyo emaili kanjeruf. Senit kanjeruf kan atukna. Kuna si senit kanjeruf kan. Center nani? Nanti in centera. Anak mana kono? From, amat dia mata kagak sini tu. Compose angkut kanan tu kaya cula. Si kanan kaya cula. Compose gafen ni. Kuna mah kenyah from jeda. Froming kenyah nurai cara abai erga angkia kaya cula. Tu anjelumu. Garu mah kia sanat. Nampak kenyah fromuma first itu ni erga dothe. Fromuma first. Gmail lot komen nani, kuno kanat tanirga, am send ningerani, lakanya, cale itu an dua orang ningerge, anam airgera no subjective, amma gafan orang mah kiasan kiasa debe tu sendiri solal, bisa gitu, kuno seraka kerten, cale abar raya itu firaya curulala, halah kanan nama airgi tu cale no subjective ra, anu mah ambar resni kecura. Garuma fakihnya fusion barisu arbadi.
dubatti debee caalaa numaraan barreessee isinitti agarsiisa. Waan an barreessuu barbaadu sana seentinan jettu kan hin tuqaa. Ziin anama dura asirratti kompoosan jettu sana tuqtu. Isa booda sabjektii kiyyan jalqaba barreeffadha. Fakkeenyaaf waan an barbaadu akkam jechuu nan danda'a. Fakkeenyaaf akka hin fayyaadhaan jedhu kan osoo barreesse waan jettu kanarratti anuma kiyyaan galfadha. Oromummaa first gmail.com then sending jedhaana jechuudha. Amma seentichaatti jala ergameera jechuudha. Amma ergameera ani dhageetame chaanaalii kiyya sana jala seenii sana seentii agarsiisa jechaadha. Google akkaawunti kiyyaan amma hin dhufne qaala dhufu. Kun akkuma agartan kan laala gubbaa irratti caala seer jiraa kan naan jedhu kana jechuudha. Kunoo kiyya laala akkaawuntii kiyya arguu dandeessu gubbaa irraa oromummaa irra jira. Kunoo caalaan akka hin fayyaara kan jedhu sun ergera naan jira. Leen namni sun baneetuma dubbisuu danda'a jechuudha waan jedhu sana kunoo gubbaa irraa. Diiteelii isaa immoo barbaadan yoo barreessan kunoo safara kana gidduutti dhufaa jechuudha. Wanti diiteelii immoo barreessitan waan dheeraa barreessuu dandeessu jechuudha. Haala kanaan itti fayyadamuu dandeessu wantoota barbaadan karaa salphaa ta'e kunoo haala kanaan sin ergama jechuudha waan adda addaa irratti. Yeroo isin iimeelii keessan galchitan isaan daayireektilii iimeelii keessan irratti waan barbaachisan isin ergu. Isin immoo iimeelii isin kennitan akkuma dura isinitti caalaa barraan jedhu kanarratti namni akka isin ergu barbaaddoote isin kan itti himtan caalaa barraa maqaa keessan osoo hin taane ishii kana jechuudha. Kun ishii kana caalaa barraa 2004@gmail.com jettu sana jechuudha. Ishii kennituu fi namni ishiidhuma fudhateetu gmail.com jedhu sana afaan. Hundumaa soota akka itti irraa nambisiin yoo isin erge daayireektilii isin qaqqabaa jechuudha. Haala kanaan itti fayyadamuu dandeessu. Yuutuubiis chaanaaliis immoo akkaataa wantaan yoo barbaadan namni jiimeelii qabaatan immoo yuutuub chaanaalii akkamitti hojjechuu dandeessan isin gallakkiseera. Kan isin ta'anii ilaaluu dandeessu jechuudha. Waan nu hordoftaniif galatooma. Chaanaalii keenyas laayik sabiskiraayib gochuun nu raafatiina. Wantoota teekii faana wal qabatan kamiyyuu isiniifan dhiyeessa. Gaaffii qabdaniif immoo koomentii irratti na barreessuu dandeessu jechuudha. Galatooma.